hundumaa gaddaarraa kasinni jajjabeessu hamaa hundarraa kasin eegu waaqayyo dhageenya akka nu eebbisu yaa abbaa keenya jennee isa galateeffannaa samii kan jiraatu maqaan kee amanatu mootummaan kee argu biyya keenya kan lakkate akkasumas kan kabajee keenya irraa nu kenne akka keenya nu dhiisise nuti akka lakkatinu Komusaati morjee amaraan morjee mootummaan kan keessa humneessee seenee baraatee gadi keenyaan lolamaayee nagaa ergamaa qulqulluulee nagaa seenyina nagaa jitu godhaa bongee jitu godhaa yaada waaqayyo somaa isgalatee haa ta'u hayyoo tokko keessaa galii gurguddaa beekata keessa keessatti gurguddaa kanneen ta'u tokkotti gabaabaa waaqayyo sirrii jedhamu jaalatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya yesuus kiristoos irraa dhufan kadhadhu tokko keenyaa